Kir, esai lofisi ya si bana, sana boda esai lofisi untuk toko kata 7 tahun ini adalah mana kau jatuh ekseli untuk terbaik tino jatuh nandinya toko fa barat tu terlet Europe ni te untuk ta kapti barat tu ta rangki barat tu ta Afriki tu tali maxi mini county gara-gara timbas nandinya gafa ujatuh terlet depend te mo salary patienti untuk gara-gara ujat tino jatuh nandinya aluansi tino jatuh nandinya harga garukan ilalu nandinya jalkaba simply kan te ay baratota ilalu dandenya kana nafanata ulin hailalu am ani eskeli kandura barre fadeni jira kana ilalla kana jalkaba ratti kana sirrefe dandenya legimenti kana Alleg yang tanjir ke seruf ni, asim, kahana persenti afutam ye, shanta mila madigiri ragot curan denya, shanta mila madigiri yokan asim, afutam shan digiri jenne barre suran denya, afutam shan digiri yote, kahana lupa oke, kun akan ata asit ti, edo kahana ti kahana dang kudu kahana after plus interiga fatunne gadar bani, so akan ata aniye cura, isakan adam buta curan denya. Sekarang mau dua tiri suran denya, sekarang mau tiko on suran denya, karena kalori di bulan denya akan ubah itu bocun denya, akan nanti kalori di mana grand bocun denya karena berifam dikenya akan ubah itu grand, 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 terkangkit berpani. Kana bocu rendinya, kana tiba baris ni, bocu rendinya. So, jelka berarti SQL itu tali average ranki maxi mini commenti grade summation. Untuk tukar gerak tino bocu rendinya. Kana totali awal jenno, totali bocu fi, totali bocu asal harga goni kani as dimna sam kanjat terbetulne as ida masih hanggesi mufidane. Kana interga fajen unda sanu fide cur. Idam ni kana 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 also calculating gorin iba visa detemenfu tenu fechu kana kamnet shitana filasi kamne right click kamnet gade ofnani migafa gade ofne gadis kana tinu ufaychu sana boda average yojena averages askesan yokin f of x ke sedeme sami averages uchechu churandinya samanjera sitti barwana sam samanjeru to ko faratinu ufejirani amma sami dura sila wajanif average kan jadumu asma tisar cibona average kubesa ini average kan jadu sar cibonu ni ufa jal kabaratin ufes so oke gafa jenun asirra kamne hangga siar kisna hangga mati si totali tinda balun average kan gafa inter jenun baratan jal kabakun segaltam jatuh kasar defide ecur average segala temi jatuh ka sedih fide kan makam ni kadar kena zen rangkit fide mana rangkit le if of x ke seran net asal orang rangkit ni sar cugu na euro bayi barat tu tak kena kara kisu rangkit rangkit nak kal di telefon ni si nama fin hino jatamu antir okay jenna erka of jenne jal kawa ispesi kan arati afriji jal kawa tu afriji jal kawa Afriji jalkaba erga kelik goni spesi lama farratimo afriji select gona hunda gadi tartiba sai kenni hunda sa select goni erga hunda sa select goni f 4 tonan f 4 erga tunne kono lufa sana boda gadde barsine okay yennani baratan jalkaba tokofa we tok sagaltami jatu kasa de kantar wo jirate sirino jene sagaltami jatu kasa de tokofa ini lama fahy demo segala temisani itu etane segala temija hawi marga segala temija tu kata definite etane segala temisian fatalu fide etane hadapan mu masyarakat abu kasih tikalkin hujatami itu maksi emo maskin le acuma kis asin demo dan denya maksi kan jadi jerakino
akinin demno f of x ke z demni f of x ke z demni asuma search gafa kon nu du fundi sas ti operator te chanami jirwan te okay gafa jenni maxi baratan asi hangasi qatti ulana fide isa kamet kira maxi chun ulana qatti ulana fide segalten segal kangitun jiru wachu achi kesa salle tigari gon amma fakene dibba hasitti ulanan aske sa dibbi asit ul ana sagaltan segal jir sagaltan segal ul kan ten jir min ye chuni mo min ye chuna sino janna mo min ye chun isa tikka ye chuda asirra select gon hanga mati si kof hanga mati si kofa select gon baratan ha win kun qatti tikka isa tan fide saddetan segal saddetan segal ge din jir saddetan segal fide isa kana kamne okay sekana kami gadar kisna akas mati baratan jahatan itu urban mas kesa tika ada jujur ma dizaini kesa jahatan itu urban kati tika hili akas itu jenna komenti mo komenti asid demnit if kanjet urat tu jenna komenti if searcher kebuaran if ini then okay komenti ya cun asir rat abani average rat abani bar afjal kafa average rgada pani greater than 70 baratan torbatama olfide pasa ta uyechu hadar ga fajenne baratan torbatama gadi fide mo fail kufe hajen baratan torbatama olfide hider kan torbatama gadi fide mo ni kufa kan jeduda average jal kabarat klik gonesan sanabod pass baratan torbatama olfide pasa ta u true da kun pass it kun force it kun fail ata uta kanjedu gafo okay nu kun uta gaf select go ne gadi kun baratan am baratan torbata ma gadi vide baratan kun afreji sirri da jata mi lama vide kuf kunis jata mi afru vide torbata ma gadi wan ta anif jer lama ni kufan garu ku anu disani torbata ma ul wan qabani hinder bani yechu da afreji comment kanjenu nakasit to jenna grade mo if of x man if man o jenna if of x ke sedemne if is okay ke jenne kane average yel qabar article gon baratan greater than jennan greater than shift plus greater shift plus greater than yotun ne in to ka jira yotun ne no fan greater than baratan sagaltam awol fide ha jennam sagaltam ta barresin sagaltam baratan sagaltam awol fide e ha kenna mufi gafa jedhame ee jennaan asirratti gadda barreet ifi bira dhandhaan ammallee ifi keessa erga dhanne ifi keessa erga deemne afreejima irratti kilik erga jenne greater than barataan saddeettamaa hanga sagaltamaa gidduu fidemmo sagaltama dura waa fayyadamneef amma saddeettama jennaan greater than saddeettamaa sagaltama gidduu jiru jechuudha sagaltama ee waan gooneef amma biidha biyyaa fiduu barataan saddeettamaa hanga sagaltamaa gidduu jiru ammallee if of x keessa ifi irra deemne ammallee afreeji irratti kilikenne greater than barataan torbaatama ol fidemmo si haa kennamuuf haa jedhu si kanabe f of x haa kennamuuf yookaan f flaatti haa kennamuuf gaafa jedhe akkanatti hin kaa'a jechuudha then okay gaafa hin jedhe nuu fidaani amma barataan sagaltama an jalqabaa sagaltama ol waan jiruuf a arganneen e sagaltama ol waan jiruuf sagaltama ol jira caa kan argamneef immoo asitti sagaltama ol caa kan jiru torbaatama hanga saddeettamaa gidduu jenne baan immoo saddeettamaa hanga sagaltamaa gidduu jenne saddeettamii jaa gidduu san jira een akkasuma sagaltamaa hanga dhibbaa jenne effiin torbaatamaa gadi sila jiruuf amma jaatamii lama torbaatamaa gadi waan jiruuf akkasitti hojjetamaa jechuudha akkasitti hojjetama asiinis wan lama hojjechuu dandeenya tokkoffa max kan jedhu hojjechuu dandeenya gaafa inter jenne qabxii guddaan as keessaa baayoloojii keessaa qabxii dhibbaadha baayoloojii keessaa dhibbaa hanguma hanga tootaali deemuu dandeenya hanga afreejii deemuu dandeenya afreejiin asitti sagaltamii jaha tuqaa saddeet kan gitu hin jiru sagaltamii jaha tuqaa saddeet sila fidee tokkoffaa baheen asitti kanaaf akkasitti dhibbaa fi saddeettamii afur inni guddaan jechuudha as keessaas sagaltamii saddeet guddaadha as keessaa sagaltamii sagal dhibba guddaadha jechuudha kuni maaksimamii jechuudha miinis asuma keessa deemne asiin out of summon jettu kana keessa yookaan immoo f of x keessa miin kan jedhu sarchi goona miin
gaaf sarchigoon miini an jedhu fira okay sana booda asirra hanga asirra hanga si qofa selekti goona hanga kurnaffaa qofa sana booda okay gaafa jennuun okay gaafa jennu 55 xiqqaadha jechuudha baaluu achi kenname keessa 55 xiqqaadha 62 xiqqaadha kurnaffaa ba'e amma barataan kun 62 kurnaffaadha gaafa raanchisaa kaa'amu kun miinimamii fi maaksimamii kan jedhamudha amma immoo kaa'ut kan jedhamu jira kaa'ut kaa'ut kan jennuun totaaliin barattoota kanaa meeqadha kan jedhu f of x keessa deemne barataa baay'inni isaa kaa'ut kan jedhu sarchi boonaasitti kaa'ut kaa'ut if an jedhu dhufee jiraan kaa'ut if asitti dhufee jira then okay okay erga goone kaa'ut if jechuun asirraa hangasii saleekt erga goone barataan emmii meeqa baay'inni isaa emmii meeqa okay gaafa jennuun barataan emmiin jaha tokko lama sadii afur shan jaha kanaaf kaa'ut meel jechuu dandeenya asitti kaa'ut meel jennee kaa'uu dandeenya kaa'ut fiimeelii noo meeqa kaa'ut fiimeelii noo meeqa jennee baasuu dandeenya kaa'ut oo fiimeelis kaa'ut oo fiimeelis irra keenyee f of x keessa deemne kaa'ut jennee gaafa sarchi goon kaa'ut if kan jedhu jira then okay gaafa goonu asirra dhaabbannee saleekti gadi goonan erga saleekti gadi goone f'n keenya meeqa okay gaafa jennuun f'n keenya afuri tokko lama sadi afur baay'inni f'n keenya afuri jechuudha kaa'ut tootaali kan jedhus jedhamu kaa'ut tootaali keenya hoo meeqa kan jedhu asumarra deemne f of x keessa deemne kaa'ut kan jedhu sarchi goonan yoo dhufa ta'e kaa'ut kan jedhu goo jennaani kaa'ut kan jedhu as keessaa akkumdini keessa sun taan ool erga jenne kaa'ut kan jedhu goo kaa'ut kan jedhu kinooti as dirti zan okay gaafa jenne kaa'ut kan jedhu kanarra dhaabbanne hunda saleekti gadi goone erga saleekti gadi goone okay gaafa jennuun yookiin kaa'ut kan jedhu nambariidhaan hojjeta waan ta'eef nambariidhaan hojjeta asirra dhaabbanne saleekti gadi goonaan zan okay baay'inni barattoota jiranii kaa'ut kan jennuun 10 jechuudha 10 dhufeen amma ammoo kan hojjennu barattoota fiimeelii qofa naa baase osoo jedhee asii kana koppii goone asirratti peestii goonan iddoo kanatti fiiltar gaafa godhu barbaanne peestii goona asitti f jennee barreechinaan f qofa naa baasi barattoota jedhu waan ta'eef erga akkas goone dirree irratti kilik goone advaansidii kan jedhu keessa deemna advaansidii erga deemne barattoota kana hunda saleekti goona kana akkanumatti hunda isa saleekti goone erga isa saleekti goone koppii kan jedhu kana goona erga isa saleekti goone kiriitaariyaa kanarratti immoo ishii tana qofa saleekti goone erga isa saleekti goone kana immoo ispeesuma kana fudhannaan then okay barattoota fiimeelii qofa nuu baaseera jechuudha fiimeeliota qofa nuu baasaa jechuudha inni kun filta advaansiid gaafa ta'u barattoota kana qofa nuu baasa kanammoo asii fudhannee koppii jenne niiwshiitti irratti peestii goone kaa'uu dandeenya fiimeelii qofa nuu fidee kan addaamutuu dandeenya asitti fiimeelii qofa nuu fideera jechuudha ishiittii keenya isa duraatti yoo deemna simaan dhufnee ishiitti keenya isa duraa kanaadha kana akkanatti saleekti goone laayinii itti kaa'uu dandeenya laayinii hoomii keessa erga deemne boordaran jedhamu jira laayinii kalarii isaa filannee laayinii immoo saayizii isaa filannee hunda saleekti goone ool gochuu dandeenya garuu all
all borders erga ere akana tikenye bare sudandinya erga akana tikenye asi fudachu dandinya copy gone kana copy gone gara wordi cop to word gara wordi copy fudachu dandinya wordi kenya landscape rakau kamna page layout orientation angle jira landscape rakenye asiratti paste gone erga paste gone sana kana arkizne kanat kenyu dandinya udah kalau tuh mawan nortus tanif bernoni guya rakana kapti berato tak kana tujuh kiran dengnya rangki gredi totali average maksimin comment akana tito ojo curan dengnya comment nuf dis lada isinis udah kalau tuh mak iru garis ini thank you.